Yaa dubbadda takkaan dubbaddu waan inni dhabe hunda taa'e kaatus hin dubbatiin. Jaarsummaa taa'arra taap godhaa Oromoo maal dhabde? Ilaa biiftuun hin beektu kaleessa irraan keessuudhaan gaafannaanii hoomaan qabnu obbolummaa waliin suuraa sagantaa wayii deemnee to'atteerti. Tokko immoo beeksisa wayiitiif dhannee etteerti. Looleeni ture. Maal waliin dhabdan? Dhugaa rabbi waggaa sadi hin beektaa miti biiftu. Waggaa sadii biiftuun iyyuu kaa xiqqoo ishee waggaa sadan kana biiftuun bakka isheen jirtu nan beeka waan ta'eef keessatti bartareera. Maarree namni yeroo nani beeku namni takka hin beeku laalti jammata. Namni takka. Waggaa sadiitti biiftuun bakka isheen jirtu nan beeka. Isumame. Ama maal barbaaddeet karoorri? Ta'u ishee. Dhiisi. Kaffalameera. Kan kaffalaa nuyi. Kaffalamee jira yaa kaffaladha akka duubes irratti caan hin jenne booddee kanaas baatee asirraa. Isaa miti. Gatii uwwisaatitu kaffalame malee anan jedhu asii miti bunaa miti. Dhaggeeffadhu sitti ni hima. Amma ati walumaa galatti karoorri kee maalidha? Karoorri kooyi warri gamtaan irratti kaffalee. Jaarsummaa Hamzaan illee maaliif jaarsummaa isaa hin gaafatamaa? Inni xalluuti Hamzaan. Jaarsummaa natti Ishee ani karoorri koo ani biiftuu irratti wareegama hedduu kaffaleera si kaffalaatis nan jira kara fuulduraatis nan kaffalasi ani harki koo dheeradha itti naa himaasuma waadatti dhuguma micoo kana biraa naa fuudhu taanaan ani Dubaayii nan dhufaa xoorinnatii alamii waraana addunyaa sadaffaa akka banamu asumaan sinitti himuu barbaade. Okay, hoom tikeetti fitattee mobalaan moshii kun tikeetti. Fixeera maal? Siifin jira Dubaayii dhufuudhaan. Siifin jira. Fittee tikeetti. Fixeera kinoo dhufuudha kana. Guyyaa sanatti iyyuu keekaa isin hojjechiisee suura keetiin biiftuu hojjedhee sissimadhaa rakkoon qabu guyyaa tasaafurtu samtaa nutti. Maaliif biiftuutu abaaboo qabatee na eega malee achitti. Rakkoon qaba abaabichas na ol darra godhaafi rakkoon qabu. Biiftuu ati yaadni kee maalidha? Haasa'ii booda Hamzaatti jeenaa sajjaarsummaa dhufe. Dhaga'eela tokkoffaa sobee miidiyaa irratti akka inni hin boonye namni dhugumas ta'ee fudhata. Kazaan boo ani amma beekaa. No Turkiin koo deddeeqa. Waada jiru maali baata jiru beekta.